Dawaa qaamaatii fi bardawaa qalbiiti. Kottaa barannuu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaa ni bareeddi. Kottaa barannuu hundi muslimaati. Jiruu fi jireenyi isaa ni bareeddi. Kottaa barannuu hundi muslimaati. Dawaa qaamaatii fi bardawaa qalbiiti. Kottaa barannuu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaa ni bareeddi. Kottaa barannuu hundi muslimaati. Jiruu fi jireenyi isaa ni bareeddi. Kottaa barannuu kan dhiiraa dubartii. Bismillaahi je'ee seene karaa kooti. Kanarraan naga'ee Rabbii kiyya mooti. Nagayaa fi fayyaas kunoo natteeti. Kunoo har'a geenye fedhuma Rabbiitiin. Akkami jaallan koo barumtumti keeti. Warra biyya keessa jirtan biyyan baati. Addaan nu baasullee carraan jireenyaati. Wal harkuu hin dhabnee beekii anaafati. Tola nutti oole kunoo Rabbiin kooti. Meeshaalee ammayyaa tan qara lamaati. Anis fi mure kan fayyadametti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa barannuu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa barannuu Quraana Rabbiiti. Dukkana wallaalaa isaan jalaa baane. Yaa burqaa beekumsaa yaa madda hin goyne. Yaa Quraana Rabbii nuti si harkanne. Osoo si qaraane nu sitti hojjenne. Silaa bakka irraa kufne tana kaane. Wayyaa seera dhugaa nama tokko miine. Osoo lubbuun jirru hojii jijjiiramu. Osoo lubbuun jirru hojii jijjiiramu. Silaa ijaan garree gurraanis dhageenye. Inshaallah ammas barabdii muranne. Hin muratinatis jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa barannuu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa barannuu Quraana Rabbiiti. Harfii takka irratti sawaabni 10. Kottaatii karaa mi'usteen taa'ini. Bilaashitti umrii teefirraa hin fixini. Na furdate jettee kan kee arrabnini. Galgalaa ganamaa tanan hundaamini. Maaliif haasawarraan furdatin arrabni. Yeroo haasa'uudhaaf jalqabdan teeysanii. Nama hamachuudhaan yeroollee gubdanii. Furdachuu keen garree arraba keessanii. Naaf yeroo hundaa qara hin taa'ini. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa haa qaraanuu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa barannuu Quraana Rabbiiti. Harki duwwaan beekaa fuulan ibsu jaanii. Harkatti waa fudhee kunoo dhufe ani. Obboleeyyan kiyyaa warri gammadanii baga gammaddanii jechuudhaaf isaanii. Wajjumaan qooddachuuf gammachuu isaanii. Barataa barattuu barumti keessanii. Yaa ustaaza kiyyaa baga gammaddanii. Du'a Araffaatiidha harki ta'u waliini. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa haa barannuu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa haa barannuu Quraana Rabbiiti. Maaluma gammachuun yaa bootarraa tuni. Arra dhufne kunuu agarree ijaani. Markazu Tawbaadha jirraan hundini. Ustaaz Ahmaddiiniif barattoonni isaanii. Warri eebbifaman barkunoo isaanii. Barattuu Hawwii fi Fatiyaa waliini. Baga har'a geessan jannaa isaaniini. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa barannuu kan dhiiraa dubartii. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi. Kottaa barannuu kan dhiiraa dubartii. Barattoonni markaazu Tawbaa hundumti Ustaaz Ahmaddiin koo yaa barsiisaa kooti, baganaaf gammaddee bar guyyaa har'aati, kunoo laffaatiin ta'e firooyte sifati. Yaa Rabbi, galataa ustaazota kooti atummaan meenarraa kafalee yaa mooti. Halkanii fi guyyaa natti laffeeti, dukkanarraa kunuu na baaseefetti. Maal jeensi ibsaa yaa barsiisaa kooti, sababa teetiin nan baay'ifatti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, kottaa barannu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, kottaa barannu kan dhiiraa dubartii. Hin daganne warra eebbifaman sanii, Hawwii Muhammadiif Fatiyaa Ahmaddiin. Jiruu biyya baqaa ni beeytan hundinii, isii keessa teessee beekii barachuuni baay'eedha ulfaataa wallaahi dhugaanii. Hojiidhaas hojjechaa Quraana fixuuni, jalaa isowwachaa madaamii isaanii, yeroo isiin loltees obsumaan taranii, kunoo akkasitti bararra ga'uuni. Baganaaf gammaddan Hawwii Fatiyaanii. Kunoo akkasitti bararra ga'uuni, baganaaf gammadde Hawwii Fatiyaanii. Jabaadhaa ammallee deemaa fuulduratti, jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, kottaa barannu Quraana Rabbiiti. Gammachuu teessaniif namayyuu dhufanii baga gammaddanii jechuudhaan isinii. Hawwii fi Fatiyaa waa hillan isaanii warra yeroo dheertuu waliin baratanii, akka ilmaan aadaa bar walii ta'anii, yoonii fi markazaa dhabame gariini waliyaafachaadha kunoo barbaadanii, akkasitti beekaa bararra gayanii. Baga gammaddanii barundi keeysanii, jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, barannu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, barannu Quraana Rabbiiti. Dawaa qaamaatii fi bardawaa qalbiiti, kottaa barannu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, kottaa barannu hundi muslimaati. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, kottaa barannu kan dhiiraa dubartii. Dawaa qaamaatii fi bardawaa qalbiiti, kottaa barannu Quraana Rabbiiti. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, kottaa barannu hundi muslimaati. Jiruu fi jireenyi isaanii bareeddi, kottaa barannu.